Asma'u likasiirin min ashabaab, dargaggeessi hedduu waan jiru duuba gartee aboo ani tataba guddattu ta gartee tana tattabachiiftu, tanaa hojii taphattu saniin fedhaa ja. Akkasuma oksii miti, ta afaan tuultee na bira teessuun fedhuu ja, akkasii miti. Tanaafuu isiilleen siirul halaal akka gartee Rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi Jaabir ibnu Abdullaahi maal jeen? Akkasii ballaan Jaabir ibnu Abdullaahi waan jeen, gaafa inni gartee gaalaan deemu, gaalaan deema, gaala gartee yaabbatee deema Jaabir ibnu Abdullah radiyallahu anhu. Kana duuba gaalli isaa kun isa kana gartee akka malee godhe, ummata booda hambisee. Rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi ummata booda deema, suuta gartee eegaa nama bubuu gartee rakkoo qabus rakkoo isaa baasaa deema Rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Kana Jaabir ibnu Abdullaahi arke duuba. Yaa Jaabir, maal taate jee. Yaa abbaa, yaa Rasuulallah, kunoo gaalli kiyya kun akkana na godhee booda na hambisee deemuu didee jeen. Kana Rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi waan jeen, yaa Jaabir, mee fidi jeen ulee tana. Bismilla jeetuma gaala gartee uleen dhee ka'e jeen. Ni ka'e duuba gaalli ka'ee gartee waa gulufuu mikka ajaa'ibaatti ummata cufa bira dabre. Kana Rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi waan jeen, yaa Jaabir, naa gurguri jeen, naa gurguri gaala yennaani. Duba rasuulaan Rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi wayta jeen, yaa Rasuulallah, fudhadhu jeen, akkamitti si gurguraame, fudhu jeen. Lakki, lakki jedhan, naa gurguri jeen. Lakki, isin gurguruu gartee, fudhadhu bilaashumatti a'aa jeen. Haya, gatii ol ta'anii duuba gartee ilaachitti dhaquu jeen, ee yaabbadhu jeen. Waan jeen duuba Rasuulul Islaami, yaa Jaabir, hal tazawwayta jeen, fuutee akkasii balaal fuutee jirtaa yaa Jaabir jennaani. Waan jeen Jaabir, ee fuudhe yaa Rasuulallah. Yaa Jaabir jeen, hal bikraa, bikra moo sayyiba fuute jeen, ta takka heerumtee galtee fuute moo gartee ta dubrummaa qabdu fuute jennaani. Yaa Rasuulallah, sayyibaan fuudhee jeen. Sayyibaan fuudhe jennaani, hal bikraa jeen. Yaa bomaa bikraan fuudhin jeen, tulaa'ibuhaa wa tulaa'ibuka, si taphachiifti, ni taphachiifta. Tanaafuu jaarsi jaartii, jaartiin jaarsa akka taphachiisuu qabdu. Akkuma riwaayaa Xabraanii irratti si ciniinti, ni ciniinta. Laal, ni ciniinta wayita jenne gaa, ciniinnaa gartee ciniintee jaarsa akka maleef duraan godhin. Tanaafuu duuba yaa ikhwaanii, wahaadhaa duuba laabudda jaartiin jaarsa sii taphachiiftee haala gaarii wajjiraachuu, wayita isiin taphachiiftu qabdee jaakeeta faarraa onni gootee laal wamaa ilaa daalika oofi. Tanaafuu duuba ikhwaanii.